keessuma yommuu sirboota kanneen akka xilaa'ee yaami yookaan immoo aadaa nachaa jiru gootonni biyya si wajjin jiru gootonni biyya si wajjin jiru gootonni biyya si wajjin jiranii tan akka caaltu saani fa'a intala irraan qalloo aadaan echa beebee fa'atu jira si wajjini leencoo baatii fa'atu jira si wajjini taayee danda'a fa'atu jira si wajjini takka le'umaa fa'atu jira si wajjini shimalli sabtisaa fa'atu jira si wajjini inta ganee nageesso otoo fa'atu jira si wajjini si wajjini gadduu fa'atu jira si wajjini. Ashamaa harka fuuni akkam jirtu hordoftoota maatii chaanaalii keenyaa kanneen biyya keessaa fi biyya alaa seessan daawwachaa jirtan akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isin bira haa ga'u. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo guyyaa har'aa odeeffannoowwan jajjabduu sadan tokko gurra keessan isin buusuuf deemaa jira jechuudha. Keessumaayyuu immoo yeroo ammaa kana gama sooshaal miidiyaa irraa hedduus haasamaa jira hedduus deemaa jira. Icciitiilee viidiyoo ba'an tokko tokko harka keenya galaniitti jiru viidiyoolee kanas kan isinittan agarsiisu ta'a jechuudha. Inni tokkoffaan maaliidha jettan waa'ee obbo Taayee Danda'aati jechuudha. Obbo Taayee Danda'aa tibba kana fuula isaanii gara bilxigannaa naannoo Amaaraa deeffamanii jiru natti fakkaata. Keessumaayyuu bilxigannaa naannoo Amaaraatii fi Oromiyaa waan walitti bu'aniitti jiru fakkaata. Obbo Taayee Danda'aanis tibba kana qabsoo cimaa tokko gaggeessuuf deemaa jiru natti fakkaata jechuudha. Nafxanyoota ilmaan Minilik kanneen Minilik faarsan bilxigannaa naannoo Amaaraa jechuudha. Dhukkee waan irraan kaasee fakkaata arrabsiitiin jira jechuudha. Dhukkee irraan kaasees jira obbo Taayee Danda'aa. Kanaanis walqatee qabsoo cimaa tokko waan gaggeessuuf deemaa jiran fakkaata jechuudha. Taayee Danda'aa akkuma beekamu yeroo garaagaraatti gama fuula feesbuuk isaatiin poostii garaagaraa manxasuun qeerroo yeroo ittiin arrabsu ni argina. Keessumaayyuu maqaa ilaalcha biraa keessa galchuu maqaa girrisaa jechuu jedhamu ittiin moggaasuun jechuudha. Obbo Taayee Danda'aa yeroo isaan manxasanii qeerroo arrabsan ni agarra. Amma immoo obbo Taayee Danda'aan qeerroo arrabsuu dhaabaniitti jiru jechuudha. Maaliif akka dhaaban isaanumatu beeka jechuudha. Gara bilxigannaa naannoo Amaaraatti deeffatanii jiru tun Nafxanyoota ilmaan Minilik faarsanitti deeffatee jira jechuudha obbo Taayee Danda'aa jechuudha. Egaan daawwattoota keenya kabajoo kanumaan walqabatee obbo Taayee Danda'aa maal jedhaniiti Nafxanyoota ilmaan Minilik faarsan kan akkas dhukkee irraan kaasanii arrabsan maaltu maal taanaanii kan walitti isaan buuse kan jedhu bal'ina isaa kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Inni lammaffaan immoo waa'ee aartistoota Oromoo jechuudha. Keessumaayyuu aartistoota Oromoo kanneen garaa isaaniif jecha saba keenya ganan jechuudha. Waa'ee aartistoota Oromoo garaa isaaniif jedhanii saba keenya ganan ni argina. Keessumaayyuu immoo bilxigannaan waan nama ajaa'ibuudha jechuudha. Aartistoota kan maallaqaan bitamuu danda'an maallaqaan bitataniitiin jiru. Achi immoo isaanis bitamanii osoo callisanii waan gaarii ture gama sooshaal miidiyaa irra deemuun achi kaaniin garrisaa jedha kaaniin juuntaadha jechaa yeroo uummata Oromoo maqaa balleessaniitti nu arrabsan ni argina jechuudha. Kun waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Waan bara kana keessa adeemaa jiru jechuudha. Isaan kaan immoo akka isaan hin haasofne gochuudhaan kaan hidhuun kaan immoo reebuudhaan dursa garaagaraa irratti gaggeessuun akka isaan sabaaf hin dubbanne kan godhaa jiran jechuudha. Keessumaayyuu kana walqabatee waa'ee aartist Saaliyaa Saamiiti. Aartist Saaliyaa Saamii yeroo ammaa waa'een isaa gama sooshaal miidiyaa irra baay'ee deemaa jira jechuudha. Qarshii miiliyoona tokko fudhatte kan jedhudha. Qarshii miiliyoona tokko kana eessaa fuutee akkamitti dhufe? Qarshii miiliyoona tokko kun maal taanaan isheen kan kennameef kan jedhu isin biraan geenye jechuudha. Isaanis walqabate waa'ee aartistii Leencoo Abdul Shakur jechuudha. Leencoo Abdul Shakuriti. Inni sirba haaraa tokko baaseera. Sirba haaraa baase kanarratti maaltu isa mudate kan jedhu isin biraan ga'a. Saaliyaa Saamiinis sirba haaraa tokko baaste waan raajii ta'e tokko isin irratti arginu jira jechuudha.
sirba ishee kanas gara kama YouTube channel ishee irratti Saaliyaa Saamii YouTube irratti gadhiistee jirti jechuudha. Saaliyaa Saamii jechuudhaaf waan raajii ta'e tokko irratti argine sirba kana irratti maaltu irratti ta'e sirbi kun maaltu mudate kan jedhuudha. Abdul Shakur immoo Leencoo Abdul Shakur irratti illee waan wal fakkaatu tokkotu raawwatamee jira jechuudha. Waan nama ajaa'ibuudha. Bal'ina isaa kanas kan isin biraan gahu ta'a jechuudha. Inni sadaffanuu waa'ee artistii Tsaggaa'ee Danda'aa yookaan immoo Sayyuu Danda'aa. Torban darbe keessa walgahii artistoota jedhamuun artistoota Oromoo jechuun walgahii turee sanarratti waan inni dubbate tokko kanneen baay'ee hedduu keessan arguu dandeessan jechuudha. Waan raajii ta'eedha. Kan waa'een amma artistoota bitamuu kanaa walqabate uummata Oromoo irratti adeemaa jiru jechuudha. Isaan kanaa fi kan kana fakkaatan bal'ina isaanii kan isin biraan gahaa jechuudha. Egaan daawwattoota na kabajamoo icciitiilee viidiyoo bahanis ni jiru. Viidiyoolee kanas kan isin biraan geenyuuf deemnu jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo warroonni yeroo jalqabaaf gama YouTube chaanaalii keenyaa dhuftaa jiraattan bilis YouTube chaanaalii keenya saabiskiraayib gochuudha. Maatii chaanaalii keenyaatti dabalamaa isin jedha. Warroonni viidiyoo kana daawwachaa jirtan immoo viidiyoo keenya laayikii gochuudhaan nu jajjabeessaa isin jenna. Kanneen saabiskiraayib gootan erga saabiskiraayib gootanii booda mallattoo bilbilaa sana tuquudhaan nu eeggadhaa jecha. Amma immoo gama viidiyoo keenya qabannee dhufnetti isin dabarsina jechuudha. Hanga dhumaatti nu waliin turaa isin jecha. Gamasumatti isin dabarsa. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo walitti deebiin jira jechuudha. Inni dhimmi bal'inaan inni tokkoffaa irratti isin biraan gahuuf deemu waa'ee obbo Taayyee Danda'aati jechuudha. Obbo Taayyee Danda'aa tibba kan hojii cimaa tokko hojjechuuf deemaa jiru fi qeeroo arrabsuus dhaabanii jiru jechuudha. Obbo Taayyee Danda'aa girrisaa jechuudha dhaabaniitiin jiru. Amma immoo fuula isaanii gara naannoo Amaaraatti dhiyeeffachuudha. Warroota mareet asmallaash yookaan immoo iristee jedhan kanarratti duula cimaa tokko gaggeessuuf deemaa jira jechuudha. Obbo Taayyee Danda'aa waan kanas kan isaan raawwatanii waan cimaa tokko dalaganiitiin jiru yookaan immoo dhugaa addunyaa kanaa jirtu tokko naawurra naannoo Amaaraatiif lafa kaa'aniitiin jiru. Maaltu kan ta'e jechuudha. Gama fuula feesbuuk isaaniitiin poostiin kun kan ta'e waa'ee keessumaa yommuu waa'ee Oromoota raayyaa walloo jiran irratti walqabateeti jechuudha. Oromoota raayyaa walloo ilmaan Minilik akkuma beeknu akkuma abbaa isaanii Minilik yeroo baay'ee lafa babal'ifannaa lafaati kan isaan jedhanii babal'ifannaa lafaa kanaan kan walqabateeti. Obbo Taayyee Danda'aanis akkas jechuun gama poostii isaaniitiin nafxanyoota ilmaan Minilik Dhukkee irraan kaasaniiti jechuudha. Kaayyoon lola yeroo ammaa gama naannoo Tigraayitti adeemaa jiru waa'ee olaantummaa seeraa kabachisiisitu jechuudha. Waa'ee olaantummaa seeraati jechuudha. Keessumaa yommuu hooggantoota TPLF gama seeraan barbaadama seeratti dhiyeessuudha malee kanneen nafxanyoonni ilmaan Minilik lafa keenya deeffanne jettanii boo'icha teessaniif akka isin hin milkoofne jechuudha. Gama fuula feesbuuk isaaniitiin itti dhaadachaatiin jiru. Isaan warroonni ilmaan Minilik akkuma beekamu akkuma abbaa isaanii lafa babal'ifachuu gama kaaniin daangaa dhiibuudhaan yeroo baay'ee kan isaan arginu jechuudha. Raayyaan immoo gama naannoo Tigraa keessa jiraachuusee akkuma hundi keenya beeknudha. Obbo Taayyeenis kanumaan walqabate yeroo isaan poostii gama fuula feesbuuk isaaniitiin warroonni naannoo Amaaraa lafa keenya deeffanne jechuudha dhaadatan kanatti waa'ee raayyaatii fi Oromoo walloo walqabsiisuudhaan Oromoonni raayyaa akka jiran ni beekama. Oromoonni keenya raayyaa ni jiru, walloonis ni jiru jechuudha. Gama naannoo Amaaraatii fi naannoo Tigraa keessa jechuudha. Egaan poostiin obbo Taayyee Danda'aas kan akkas jedhu jechuudha. Ejjennoo cimaa tokko kan irratti fudhachuuf deemaa jiru ni fakkaata gama naannoo Amaaraatiin jechuudha. Poostiin obbo Taayyee Danda'aa kun kan gama Amaariffaan barraa'an immoo gama Oromoffaan barreeffadhee isiniif fidee jira jechuudha. Inni kunis kan akkas jedhu jechuudha. Dhugaa jirtuun raayyaa walloo keessa akka taate lammiin qubeelaa akka eekamu akka beeku ni beekama. Kanaanis uummanni Oromoo walloo hanga mirgii fi uummanni Oromoo raayyaa fi walloo hanga mirgii fi bilisummaan isaa eegametti Oromoonni walloo naannoo Tigraay yookaan immoo Amaaraa yookaan immoo Affaar keessa jiraachuu ni mala. Haa ta'u malee dhimmi lola amma gama naannoo Tigraayitti adeemsifamaa jiru garee juuntaa yookaan maqaa isaaniitti moggaasaniidha. Aangoota mootummaa naannoo Tigraay seera jala oolchuutiidha malee warroota naannoo Amaaraatiif kaayyoon keessan warra mareet asmallaash yookaan immoo lafa deeffachuuf dhaadannaa isin gootan kun
waa'ee lafa deeffannaa raayyaa yoo ta'e haaluma walfakkaatuun walloonis kan Oromoo yookaan immoo kan uummata Oromoo yookaan kan Oromiyaa akka taate beekamaadha jechuun ejjennoo cimaa tokko irratti fudhatanii jiru. Keessumaayyuu immoo waa'ee Oromoota keenya kanneen achi jiranii keessumaa naannoo Tigraay Allaamaaxxaa jedhamuu fi walloorra Oromoota jiraatanii egaa kanneen akka warra Yajjuu, warra Iluu, warra Imaanuu, warra Baabuu fi warra Qaalluu kanneen jedhamaniiti jechuudha. Haala kanaan walloonis kan Oromoo akka taatu ejjennoo cimaa tokko irratti fudhatanii jiru jechuudha. Warroonni kanneen akka Oromoonni walloo kanneen achi jiraatan jechuudha. Warra Yajjuu, warra Iluu kunniin akkamitti waan biraa jedhamuu danda'u yoo ta'es jechuudha. Inni kunis haala kanaan walloon kan Oromoo taati jechuudha. Dhuma barreeffama isaanii irratti immoo bahaa Amaarinyaa kan misoofa oonan jechuudha. Dhaadannoo cimaa tokko irratti galaniitiin jiru jechuudha. Obbo Taayyee Danda'aa hojii cimaa tokko hojjechaatiin jiru tibba kana. Nutis jabaadhoo waxxir bartaa jennaan kanumaatti ofii jennaani. Inni lammaffaan immoo waa'ee dhimma artistoota keenyaa obbo artisti aadde Saaliyaa Saamii jechuudha. Waa'ee artisti Saaliyaa Saamii bal'aa. Artisti Saaliyaa Saamii tadhaa. Artisti Saaliyaa Saamii akkuma beekamu aangama kootiin yeroo baay'ee artisti Saaliyaa Saamii yeroo jedhamu kan gama sammuu kootti dhufu waa'ee Oromoota walloo yookaan immoo Oromoota raayyaa wallooti. Waa'ee Oromoota raayyaa sirba ishee yeroo hedduun sirba aadaa kan inni Oromoo walloo raayyaa faarsudha. Tibba kana immoo sirba sabaaf sablammootaa gadhiiftee jirte sirba ayyaanaaf guyyaa lama dura natti fakkaata sirba ayyaana sabaaf sablammootaa irratti sirba tokko gadhiiftee turte jechuudha. Sirbi kunis kan gadhiifame gara kama YouTube chaanal isheeti jechuudha. Akkuma as gubbaatti isinitti agarsiisaa jiru kana jechuudha. Gama artisti Saaliyaa Saamii sirba ishee gadhiifte gama YouTube chaanal ishee Saaliyaa Saamii tiyuub jedhamuuti jechuudha. Sirbi kunis warroon ilaaluu barbaadan booda irra dhaqanii ilaaluu dandeessu. Sirba kanas hamma dhumaatti ilaaleera jechuudhaani. Sirba kanarrattis waan addaa tokkotu ta'e jechuudha. Sirba ishee kanarratti erga dhiiftiin booda iddoo boksii koomentiin ittiin kennamuuf jechuudha. Koomentii kan immoo qeeqa ishee irratti kennamu iddoo sana biloo gootee jirti jechuudha. Saaliyaa Saamii waan addaati. Inni biraas waa'ee laayikii fi diislaayikiiti jechuudha. Waa'ee laayikii akka namni laayikii yookaan immoo diislaayikii hin gooneefis sanas biloo gootee jirti jechuudha artisti Saaliyaa Saamii. Aangama kootiin akka beekutti YouTube chaanaalii kee irratti koomentii yoo kenname waan si miidhuun qabu yookaan immoo waan YouTube chaanaalii kee miidhuun qabu yoo ta'e Saaliyaa Saamii yoo koomentiin yookaan qoqqinti kennames dongora yoo ta'e waan dongora qabu san irraa of sirreessuuf isheedhaaf gaarii ture. Garuu isheen bilook iddoo sanii cufuu isheetiif waan isi miidhu tokkos hin qabu isi bilook godhuu isheen sirrii hin turre. Garuu laayikii yookaan immoo diislaayikii yeroo godhamu immoo YouTube chaanal tokko irratti dhiibbaa hangam akka qabuun ni beekna. Warroonni hundi keenya waan beeknu jechuudha. Inni kunis waan addaati jechuudha. Waa'een sirba ishee kanadha. Inni biraa immoo qarshii miiliyoona tokko fudhatte jedhamaa jira. Sooshaal miidiyaa irratti baay'ee haasa'amaa jira. Ragaa Icciitii jalaa bahe tokkos Icciitii yeroo ammaa bahee harka keenya galee tokkos ni jira jechuudha. Anis gama kootiin waa'ee Icciitii jalaa bahee kana gama fuula Facebook ishee irra deemuudhaan waa'ee Icciitii jalaa bahee kana maal akka isheen jettee qulqulleeffachuuf chee godhee ture jechuudha. Akkuma as gubbaatti si mul'isaa ture Saaliyaa Saamii akkaawuntii ishee irra dhaqee maal akka isheen jettee chee godhee ture. Homaa wanni haaraa wanti addaa isin waa'ee sanas jettee hin jiru jechuudha. Saaliyaa Saamii qarshii miiliyoona tokko eessaa fuute kan jedhudha. Qarshii miiliyoona tokko kunis kan kennameef jira mootummaa naannoo Oromiyaati jechuudha. Qarshii miiliyoona tokko aadde artisti Saaliyaa Saamiif kan kenname jechuudha. Warroonni maaliif miiliyoona tokko kennameef kanneen jettanii dhiphachaa turtan, maaliif kenname jettanii kan gammadaafii turtanis immoo waan sirba haaraa sirba sabaaf sablammootaa akkuma asirratti dubbisuu dandeessu asirratti isinitti agarsiisaa jira. Isa isiniif dubbisaa jira jechuudha. Sirba haaraa sabaaf sablammootaa walqabde sirba haaraa baasuu keetiif waajjirri mootummaa naannoo Oromiyaa qarshii miiliyoona tokko bifa deeggarsaan siif kenneera jechuudha. Qarshii miiliyoona tokko fudhatteerti jechuudha. Icciitiin kunis kan bahee yeroo ammaa gama fuula Facebook irraa baay'ee irratti haasa'amaa jira jechuudha. Ani hin beeku garuu artistoota hundumaa fi qarshii haganattu kennama yookaan immoo sirba haaraa yoo baasan artistoota hundumaa fakkeenyaaf kanneen akka keekiyyaa fudhateeraaree kanneen akka ittiqaa warroon sirba baasanis qarshiin gama mootummaa waajjira mootummaa naannoo Oromiyaatis ni kennamaa fi wanti homaa hin beeku hin jirudha. Garuu artisti Saaliyaa Saamiif qarshii miiliyoona tokko sirba haaraa sirba sabaaf sablammootaa baasuu ishee qofaaf
kenname si jira jechuudha ishee qofa miti artist Lencho Abdul Shakuriti dafis sirba Haaraa baasi jira jechuudha innis raayyaatti sabiyya kan jira sirba Haaraa raayyaatti sabiyyaaf baasi jira innis sirba Haaraa waan baasi qofa gama wajjira mootum manaan Oromiyaan qarshiin kuma 750 Lencho Abdul Shakuriti kenname si jira jechuudha sirba Haaraa raayyaatti sabiyyaa jechuudha baasi as gubbatti akkuma argaa jirtu gara kama YouTube channel isaatiin Lencho Abdul Shakuriti kujira unga disenis dislike 1.7k kuma tokko di botorba like dislike kuma torba kana sirra targajiru dislike nimu kuma tokko fakkas weida kuno akuma sin tagarsa jiru chuda isafis qarsin kuma di botorba fi kuma shantama ke nemi chuda ani imbe ku garu artisto to hunduma fi yorosan serba basan qarsin akana ku ke nema fi kan jeduda fakkinya fu rota serbota qabso basan ni argena fakkinya bi ro keki ya tiqafa yorosan basan ni argena Nikin nafte an imbe hugaru an gama kutin hamile artisto ta kanin Saaliha Saamii Salphina Lencho Icciitiin keku hinkabu akan bekuti Lencho Abdul Shakur rapper Oromoo jechuda asirba sarratti rapper Oromoo ta dan bekani anne baramo why artist tsagay dandat you can mo sayu dandat yechuna teba torban darbe kana kesa isa wal qabates wande majur to ko tuture video isas amese nagar sisa artist sayu danda ko mo tsagay danda tana dura yero isan dibamani gara kama bi ala demu dan yala argacha suranitti kan isan gargara turan obo dinku da yasafa ta uraga nijira artist to kenya ra kan narga mi yechuna raga yero isan dibamani kan yala obbo dinku da ya safa ture active to toromo biyala turan kana jechuna enne mo as garagale yoro amma active to toromo kana tin arab san ni argina raga icciiti doksa dan jalabate video bay tokko san jira video kana mi amma dagenye wel tahade bin wan enne obbo sayu den da anje de yechuna wa active to toromo ke suma yimu wa professor eskelifa wel qabate yoro ni arab sun ni argina mi video kana qafne wel tahade bin activist yetan mo activist mit art bishqida na art bishqiye dam tula na ma activisti tola dubato again kabaja professorism jadira lil mon loje tanagar odu male afa asi oto asau afa melala television dat afa baiena sayina afa na majallata ka professor afa nje jallata lala gurban ni tokomo tae to ka farda mugu chalka fardiga fa dullo me ibu galal gurban gas de santo ko menni la juru mugu chalka ibu galal gala fa dura mugu ne gafa wayan wayan ne gafa to kamtu tae akuma bula mi diar lala honne goradda na wan dam ni soda to nam ni kapso na fakata ban soda soda amma kapson kan chalkabo amma boda ana na he gadda na namania ana hon diriar gadda na gedara ba jechu ana kunina man galu tanan qabso ranjiru somna dubbi babai isu mitik absau da hojechu da sena ol kaw video bay sunis kana tur yechuda kun wamba ina majaibu da tsagaida nda ironi dibami biya ke saturi sanati kanin lubbi sabarara turan artisto to yokanmu diaspora oromo ala turan kanada akan yala argatus kan gudan mallaq walitti gura gargara turan ke suma yimo bodin kuda ya safatu riyechuda amma mo nyas garagale yero isan arrasuni argine chuda ku wamba ena madibo yechuda nebera mu artisto to oromo wel qabate yero amma wan ajaiba to kutu asdema jirechuda sirbo to hara heddu to bajira yechuda ku wamba eraji na mate to kodan sirbo konarattis kan nutu hubachu dandene kesuma yumo sirbota kanen akat ilaye yam yukan mu adana chabi bi farsa fargina haacalu niskanu majecha turu yechuda artisti bitudan artisti akka bandi to korrattimo farsu gochudan diba matasa akka qabu wodron gam artisto to romotin yechuda haacalu nis oson darbin indura kanu makan innis dama tur yechuda woron wanti yero sana haacalu njedo hundi amma mata kan as adema jir yechuda haacalu nama raji da yechuda wamba ene maje wonni njedo hundi kan yero amma rawata ma jiru kana yechuda kanu tur ko pingu yar da qaba de fisin dufe e ganda wato ta fi hordo to ta hinna kabajemu yero tanu ko pi kana fi kan kana fakkatan video reaction kana fi kana fakkatan ha molitti de bunitti utul turti ha madumat neolin tasu ke sanif ba e galato ma sin jecha amma sirra de buda woron youtube channel ke subscribe ngodi youtube channel ke subscribe guda rabara tan itijamadan wa ba e rabara tu jidin abda da nagat injiru goton nibiya
kachaltu sanifa intele fankalo adane chabebe fatu jira siwojimi lencho bati fatu jira siwojini taye danda'a fatu jira siwojini takale uma fatu jira siwojini shimalle sabti safatu jira siwojini intagane.